ulfaata. Amirroottan keenya gaggaarii ijoollee qaxalee Amirroottan keenya gaggaarii ijoollee qaxalee gootota quraanaa obsituu hundaa maalumaan isin ibsaa jechan na hanqata sababa keessaniin markasni ijaarramee utubaa taatanii asitti argamtanii sa'aatii keessan guutuu as keessa dabarsitanii Rabbumti isinii haa kaffalu jazaa keessan hunda. Amira tokkoffaa yaa Doktor Umeeraa maaluma siin jedhaa bar'ataadha teenya. Suutuma nu yaamtii asii gadin baatu amala qabeettii takkaayu mufattu takkuma mufattu. Galatoomii lubbuu umrii nuuf dheeradhu dhiphinaaf rakkinni tasaasin argini duniyaas akiraas gammadii jiraadhu. Lanchi qaaliyaan simbinya yanchi የለኝም ቃሉን ያንስብኛ አላህ ይስጥሽ ውዴ አፍያና ኢማና ኑርን ያ ዶክተር ሁሜራ ማሊሺ ቆፈሬ ከነከ ኢብሲቱ አኩማ መቃ ኢሲሰኒ በርኬሲሲቱ Maaluma taatanii na jalaa yaatanii eessuma jirtanii jettee deddeebitee sagalee nuuf qabdi hedduu nu jaallatti Allahu akbar hedduu nu jaallatti baay'ee nuuf dhiphatti suutuma nu gorsaa gaduma hiyyaa'inaa jedhaa nu dhaammatti. Yooma si dhaabbadhaa achin tarkaanfadhaa gara caaltuu sheekaa keessattuu kan ishii kun baay'ee nama dhiba yoo nuun taphattuu akka daa'imaatti yoo nu gorfattuu akka hayyootaatti ግርም ይለኛል አንዳንዴ እቺ ልጅ የኛ ናት ወይስ የሌላ ነው ብዬ ሳያት ለካ እሷ የኛ ናት አልሐምዱሊላህ yoonu qaraasistuu suutuma nu himaa abdiin kutatinaa suutuma isiniif galaa homaa hin sodaatinaa jedhaa nasiyaa nuuf dhaamti ammas na caqasaa xiqqoo waa'een Profeesar Rihaanaan gurraan isin gaha. Profeesar Rihaanaan bar amala qabeettii haqa barattootaa hedduudha eeggatti. Beegorsi ishiitu qalbii nama raasaa yeroo qo'achiistuu irra deddeebitee akkasiif ifutti wayyaa hojii ishii garaa nama raasaa. Suutuma dubbattii baay'ee nu jaallatti habiibii jedhaa nu yaammatti. Iswa akkoo maalatti amiroahullah በቁርአን የሞላ የለችም አንድ ክፉ ቃል ከአፏ አይወጣም ammallee kanneen hafan hedduudhaatu jiru kanneen akka Faatumaa Caaltuu Naasir fa'a ammallee Aayishaa Ummu Sidiis fa'a kanneen baay'eedhatu jiru kanneen hafan hunduu yeroo na hanqatee bareechee barreessuu warreen haftanillee dhiifama naa godha madaamin na yaamnaan rifadhee cufadhee deebi'ee barreessuu isima sodaadhe ani mucaa xiqqoo leefuu lafaa dhuufaa yoon hin dogongores afunaa jedhaatii asumannaa tuqaa